معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Hadiisa qalee ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi lirajulin wahuwa yaciduhu, gurbaa gartee isaa gorsu ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi islaamu alayhi, اغتنم خمسا قبل خمس, waa shan waa shan dura booji'adhu, شبابك قبل هرمك, dardarummaa tee dulluma duratti itti fayyadami, hafarsi dafi, وصحتك قبل سقمك, fayyaa teetiif fayyadami gaafa dhukkubsattee sireerra gartee sireerra cabtuu jira, gaafa siree irratti haftuu jira, gaafa gartee ulee malee sossoo'uu hin dandeenyee jira, gaafa atiin jabaan kun gartee dhukkooytee daaraa taatuu jira. Odoo fayyaa qabduu fayyaa tanaan gartee itti fayyadame. وغناك قبل فقرك, tujjaarummaa tee tana odoon miskiinoo hin agartee sadaqaas kennadhu, kheyrii dalagi, waan Rabbiin fedhu dalagi qabeenya kee kanaan. وفراغك قبل شغلك, yeroo amma qabdu tana gartee yeroo heewasamtuu jira, yeroo busy taatuu jira, way silaan gaafaa yeroo qabu san gartee silaa maarree godhee sheenaa si dhufti. Shanaffaan, وحياتك قبل موتك, jiruu tee tana gartee odoon duune. Duuba akkasumatti لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن عمره فيما أفناه jennee dhaamnee turre. ومما جاء من في أهمية الوقت, yeroo tee, umrii tee tana maaliif fixxe jechuun yeroo tee maaliif fixxe jechuu jaran, dardarummaa tee maaliif fixxe jechuu, yeroo tee maaliif fixxe jechuu. Gabaabdutti afaan gartee ajaa'ibaatti, afaan warra magaalaatti ee عن عمره فيما أفناه jechuun yeroo tee maaliif fixxe, dardarummaan tee maaliif dhumtee, si amata 40 gartee maaliif fixxe, ama 60tti si ama 60 maaliif baaftee, maaliif fixxe yeroo te umrii teetan, yeroon teetun eessa dhumte? Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi hadiisa Abdullah ibnu Abbaas odeyse, نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس, niimaa lama, qananii lama ka keeysat dagame irra guddaan namaa, الصحة والفراغ, fayyaa fi yeroo. Faraaqa qabda, yeroo qabda jechu, yeroo qabda, yeroo teetti hin fayyadamne jechu. Ka takkaasin dhukkubin gartee amata gartee 50 60 taa'u turte, Rabbiin ni'imaa gartee sirra qanani'ee jechu. Dila kana maal godhuu turte? Takkaa salaattee adda lafa keeysee, takkaa karaa Rabbiitiif jettee loltee, takkaa jecha Rabbii kana dhaabbattee himtee, takkaa diin Rabbiitiif jettee wareegama kannitee? Satus'al. الصحة والفراغ, fayyaa fi yeroo qabaachuu. اغتنم خمسا قبل خمس. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بفعل خمسة أشياء, waa shan godhaa waa shan dura, waa shan dura waa shan dalagi abbaa. Wanni shan odoo sitti hin dhufne waan shan dalagi dafi. Odoo wanni shan sitti hin dhufne. Tokkoffaa, شبابك قبل هرمك. اغتنم وقت، اغتنم وقت الشباب jechuudha. اغتنم, itti fayyadami, وقت الشباب, yeroo dargaggummaa tana itti fayyadami. Dargaggummaan ta humnaan ati biyyaa baatee biyya adda addaa deemtu. Gizee biyyaa baatee biyya adda addaa deeytu Sodaa malee nama sodaattuus hin qabdu. Nama sodaattu hin qabdu. Sodaa Rabbii hin qabnu. Bidee biyyaa baanee gartee biyya adda addaa jechuudha. Sodaa Rabbii hin qabnu. Nama sodaannu hin qabnu, waan sodaannu hin qabnu. Namni gartee waan sodaatu hin qabne mataan isaa soda uummanni keenya jiru. اغتنموا وقت الشباب لأنه yeroon gartee dargaggummaatu yeroo khaxara. Yeroo hamtu, yeroo akkaan lugaama gartee jabeeysanii deemaniin, yeroo akkaan eegumsa jabaa feetu, yeroo hamtu, yeroo jabdu, yeroo gartee salaataan, quraanaan sigalee nafsiyyaa teetana gartee cancalatti keeysee deemtuun, cancalli isii quraanaa fi hadiisa sigalaa quraana kaassatan kasii kana gartee cancalee siin deemu gidee diniin fiigeette ga si godhu gartee qiyaasa irra deemu. Tanaaf wanni gartee nafsee ta'e control godhu, fedhinnaa lubbuu teetii control godhu, qalbii tee tana control godhu, sammuu tee tana control godhu, quraana malee hin jiru. Khaasatan waqtu shabaab, keessaafuu yeroo dargaggeessaa jechuudha. Idan quraanni hedduu takka barbaachisa. Quraana maaliin? Maa tafsiir. Tafsiiraa wajjin qara'uun gaxxinxiluun. Idan اغتنم وقت الشباب لأن وقت الشباب وقت القوة. Yeroo jabeenyaa humna qabu gurbaan dargaggeessi kun. والنشاط, nashaata qaba, mirqaana qaba. وصحة البدن, qaamni isaa nagaya qaba. Yeroon inni time garteetti fayyadamu amma, walaakin yeroon isaa tun eessarra dhumu jirti? Social media irra dhumu jirti. Irra guddaa yeroon teenya eessarra dhumu jirti? Social media irra dhumu jirti dargaggeessi. Dargaggeessi jechuudha. Social media irratti yeroon isaa dhumatti. Umriin isaa achirra dhumu jirti. Bara dheengaddaa ama 21 gad seene. Ka bara dheengaddaa amata 49 har'a amata 50 seene. Laaladhu. إذن فضل العمل في مرحلة الشباب عظيم. Sadarkaan gartee dalagaadha marhalaa gartee sadarkaa ati dargaggeessummaa irra gartee sii shabaabaa sii dargaggeessaa irra jirtu, wallaahi dalagaa yeroo tanaa durbii ajaa'ibaati. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه maal jee? سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله. سبعة, warra torba, يظلهم الله يوم القيامة في ظله, gaafa qiyaamaa gaaddiseysurraa, يوم لا ظل إلا ظله, guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa isaa malee. وذكر منهم, isaan irraa ni dubbate torban irraa, شاب نشأ في عبادة الله جلال, شاب dargaggeessa, نشأ guddate, في عبادة الله, ibaadaa rabbii keessatti, quraana qara'uun, masgidatti qalbiin isaa hidha, bika ikhtilaata dubraa dardaraan jiru. Inni eeysa jira? Qaraatii jira. Eeysa jira? Masgida jira. Bikki isaan itti barbaadan masgiiduma, quraana taa'ee qara. Bikki isaan itti barbaadan ammaa sheeka isaa jala dhaqa. Bikka lameen tanaan dhabdu gurbaa dargaggeessa bareedaa kana jechuudha. Ara dargaggeessi zamanaa hoo eessa jira? Kaan bikka barcaa gartee dubraa hojii waliin laaqamee ta'a. Kaan TikTok irra jira. Kaan ganda farshoo jira. Kaan magaalaa keessaa sa'a 24 fiiga. Kaan ganda kubbaatti agarta, sa'a 24 kubbaa taphata. هذا مصيبة أخي. Shari'aan Islaamaa hin dalagatin siin jetti, dalagadhu siin jetti. Shari'aan Islaamaa qaama sossoosuu sin dhorkiti, laa, ispoortii dalaguu dandeessa. Walaakin yeroon tee isa dhumu jirti, yeroon tee maal taate? Tiga obboleessoo. Shaabun nasha'a fi cibaadatillah. Warri gaaddisa gartee Rabbii jala gartee yoomal qiyaamaa dhaabbaturraa torbanirraa dargaggeessa gartee guddate ibaadaa Rabbii irratti. Fata gizee lafaa ol ka'u amata 13, 14fi 15tti inni gartee kunoo taa'ee quraana gartee haffazee, quraana baratee, tafsiira baratee, sheeka isaa jalatti achi jira. Isee isa gartaa isaa quraana qara'u. Eessa gartaa isaa sheeka isaa jalatti ilmii baratu. Eessa gartaa isaa salaatu. Dargaggeessa har'aan tana gartee ama 20 ama 25 eessa gartaa dubartii hojii waliin laaqamee gartee afaan kaayyata. Eessa gartaa za'a 24 kubba ganama kubba taphata, asrii kubba taphata. Salaata hin jiru, quraana irraa waa takka hin beeku. Kaana isa gartaa za'a 24 gartee TikTok irratti agarta. Isuma akkana godhu, isa achi gubbaa haasa'u. Isa malayaanii nama kana wali qabee gartee taa'e mee yoo yaada kana mee maarree kana dhuboo. Yaqtulu waqtahu, achirratti yeroon isaa dhumatti. Dargaggeessa hedduu, shamarran hedduu gartee achirratti umriin isaanii kuttee. Laaladhu. Achirratti umrii isaanii daaraa taate. Eenyuun booyarree? Egalee namni isaan booyanii hin jiru illaa gartee lubbuu isaanii malee. Akkuma Rabbiin jedha, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Balaa isin tuuyte harka keessanii fiddan. Akkana nuti stress qabna, nuti maar qabna, achi seennee gartee xiqqoo buhaarraa. Yaa akhi, stress yoo qabaatte quraana qara'i. Hiraar yoo qabaatte quraana qara'i. Kanaa dawaadha. Rabbi irra beeytaati. Rabbii si uumee dawaa si heezabe. Doktorri kee gartee gizee dawaa si heezabe akka ajaa'ibaa sujuuddee yeroo inni fedhe za'aa inni liqimsiin jee kaatee liqimsita. Halkan za'aa jaarratti kana liqimsuu qabdaa. Yoo siin jee guyyaa za'aa 8 sa'a 12 irratti za'aa jaarratti siin jaa. Za'aa jaarratti kaateetii irra buufta. Kaatee sun liqimsitaan siin jee buleessoo. Walaakin Rabbii subhaanahu wa ta'ala nuu kana uume ka fayyaa teenya, rakkoo teenya takka takka waan si gartee rakkoo teenya takka takka beeku shifaa jeen quraana kana. يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور. جابر dawaa waan qoma tana keessa ati gartee hiraar asirraa gad lakkiftu, cinqiin ati asi gar stress asii eessarraa ka'a? Asirraa ka'a, achi ol dhaqa. Haanni miqqanyummaa ati asii footu asirraa as kana cufaaf dawaa. Quraanni dawaa hiraariif, dawaa stressiif, dawaa. Walaakin eenyu baratee, eenyu qaraaree, eenyu adda bana? Dhaloonni ammaa bar dhaloota yoo abbaan gartee $100 quraana keessa kaa'ee argachuu hin dandeenye. Silaa quraana bananii ni argatan. Yoo maallaqa quraana keessa kaa'ee achuma keessa taa'aman meeqa? Maaliifannaan gaafuma banan argatan malee hin argatan. Dhaloota quraana adda hin banne. Ka gizee qareelaa gubbaarraa sammuu tanarraa ilaa jalatti ilaa qeensa keetitti qabbanti sii buutu. Qabbanti sii buutu. Walaa shakka fi daalika. فالشاب الذي ذهب شبابه في المعاصي. Dargaggeessa gartee dargaggummaan isaa dilii irratti dhumatte, umrii isaa dilii irra fixe, in umrii isaa oduma waan namaa hatu, oduma gartee farshoo dhugu, oduma za'aa 24 afaan kaayyatu yeroo isaa achi fixe, biduuni salaatiin kan salaanne, kan qaraane, kan baranne, musiibaa ajaa'ibaati, balaa ajaa'ibaati. Yeroo fixxe tanarraa sin gaafatu seete Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، ها، عن عمره فيما أفناه. Umrii tee maaliif fitte, dargaggummaa tee maaliif fitte jechuun time tee si gaafachuu jechuu bara. Umrii tee maaliif fitte, dargaggummaa tee maaliif fitte? Kana jechuun maal jechuu, yaa obboleesso? فالشاب الذي ذهب شبابه, dargaggeessa gartee dargaggummaan isaa, intala dubraa dubrummaan isii gartee dilii irra dhumatte, وفي ضياع الوقت, yeroo waan hin taane balleeysun, فتلك مصيبة, san musiibadha duuba. San musiiba. فعمر الشباب نعمة, umriin dargaggeessaa ni'imaa qanani. Wallaahi, gartee dargaggeessa gartee intala dubraa ta ibaadaa gootu, ta amrii Rabbii gootu, ta amrii Rasuulaa gootu, صلوات ربي السلام عليه, dargaggeessa amrii Rabbii godhu, ka gartee qalbiin isaa muta'alliqun rarraatee jirtu masgiida irratti, sa'a 5 cinatti za'aa gartee kan za'aa laala, saboo zuuriin hin geenye jaa udu'atee gartee eeggata, zuuriif qophaawee jechuudha. Ready ta'ee stand by ilaaladhu, qophaawee, wotaadarri gartee biyya gartee eegu qophaawee baramaa kophee tana gil godhee hidhatee, meeshaa cufa firra guuree, qawwee lafan kaa'u deema, sa'a 24 biyya eega, kaa daangaa eega. Egaa boleesso, awoo atilleen malakul mawtii eegi, qophaawi, qophaawi, malakul mawtii eegi. بالله عليك, sii diliirra jiru, sii maasiyaarra dilu jiru, gartee sii gartee haraam dalagu jiru, sii haraam nyaachuu jiru, sii salaata dhiifte, akka yoo si dhufe akkam taata malakul mawtiin? Sorry, yaa dhiifama naa godhi, takka achi na deebisi, yaa Rabbi, gartee رب ارجعوني, ربنا أخرجنا, فإن عدنا فإنا ظالمون. Yaa Rabbi, ibidda kanaa nu baasi, takka gartee duniyaan nu deebisi, yoo itti deebine nu waan zaalima. ايش ينفع هذا? Si fayyada? Si fayyada? بالله عليك, si fayyaddi? Sin fayyaddu. Idan time dargaggummaa tanatti fayyadami, qophaawee, ready ta'i, eegi malakul mawtii. Wayita inni dhufee maashina kee ifaa sirra dhaamsee, sii qophaawee, sii ready taate, sirratti haa dhaamsu ifaa. خلاص, idan irra guddaa keenya numaa badi jiru, numaa ready hin ta'in, nu maasiya jiru, nu salaata dhiise, ruuhin nu keessaa ba'u jirti. Yaa jara keenya, wallaahi dubbiin hedduu gartee khatara, wallaahi dubbiin hedduu hamtu. Wannummaan Rabbiin سبحانه وتعالى فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yaadachiisi, yaadachiisuun tun mu'mina fayyaddi. Yaadachiisi, yaadachiisuun tun mu'mina fayyaddi, nama iimaana qabu fayyaddi, ka iimaana qabutti fayyadamaa. لا تنتظروا ساعة لا ينفع فيها الندم. Aboo, za'aa gartee sheenaan faayidaan qabne hin eegin, yeroo san hin eegin. بالله عليك, لا تنتظروا, hin eegin dhiiroo, ساعة, yeroo Laa yanfa'u fiiha nadam. Yeroo gartee sheenaan keessa faayidaa hin qabne hin eeginaa dhiiroo. Way Allah, way silaa takkana deeme, way yaa Rabbii kiyyaa. Sakaraata bar arkee bar malaayikaa arkee bar. Malakul mawtii arkee bar gizee gartee ruuhii irraa baasan. Arkee bar gizee akkasii way waatu san. Ati nagartu inni arkee. Allah jaa gartee akkana firraa gartee kana jaa. Qat gootee ifaa dha irra godha bakka. Awwa maashina san dhaamsi mee deemi. Maashina san dhaamsi ga'ee bakka waan daaku daakee jira dhaamsi dhaamsi irraa dhaamsi qat achuma dhaabbata. Maashinni abbaan kee maashina hin qabu. Ganda keessan maashina hin jiru yoo ofcoo gizee gartee chi qat goote wanni gartee akkasitti dhufu jee yaa'u san yaa bara jee gartee suuta deemee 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 qaa jee dhaabbata. Atillee jannee jennee yaa gartee sigalee sakaraata miilarraa kaasee maal jee qaa bakka kutte kutte ruuhiin gartee ijji jala kutte ruuhii jala. Ijji ruuhii takkaan arkin akkasumatti gartee ijji jala kutti. Gad deebisaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Laa yanfa'u nadam. Naa wallaahi yeroo gartee sheenaan faayidaa takka hin qabne jechuudha. Qaala Ahmad ibn Masruuq rahimahullah waan jee yabna Aadam yaa ilma Aadam anta tahdimu umraka aboo umrii tee daaraa goote yaa ilma Aadam. منذ أن خرجت من بطن أمك gaafa gartee garaa ayyoo teetii irraa baate eegali umrii tee daaraa gootee nyaattee fixxe yaa ilma Aadam maaluma taate ati guyyaa garaa ayyoo teetii irraa baate eegali egaa lam ya'mal khayru qat takkaa khayriin dalagin aboo salaati aboo kana ta'i aboo rabbii ji'i rabbii ji'i salaati ja'anii sitti himan rabbii ji'i kana ta'i aboo ibaadaa godhi awalam nu'ammirkum gizee ati gartee yaa rabbi gartee yaa rabbi gartee umrii takka waa xiqqoo naatti ta'e yaa rabbi torbaan tokko naa kanni gartee ni toobadhaa siree gubbaa kana yaa bar siree hospitaala irraa alla yaa rabbi usboonurraa awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara waja'akum nadhiir awalam nu'ammirkum ati maa amata afurtamin teenye ati ama shantamii mi umriin tee Eessa jirta amata dila kana garte? Mee salaanni masgiida mee? Mee masgiida gartee masgiida ganda keessanii beeytaa? Masgiidni ollaa kee hin jiru? Eessa jirta? Mee masgiida ollaa keessanii irraa eessa jirta billaa alayka? Eessa jirta? Maa dheeyteen salaatin? Maa wudu'atteen salaatin? Odoo maashina kee kana ifaan sirratti hin dhaamne maan salaatin? Ulamaa'iin sumatti hin himtu. TikTok kana gubbaa gartee seentee ilaaluun turre. Moobaayil numan qabdu niin qaba yaa rabbi. TikTok seentee hin agarre arke. Sheekotiin dubbatti moo dubbattu eenyuma dubbatti numa himti. Facebook irratti hin agarre arke. YouTube irratti hin agarre arke. Keessa jalaa baata. Baadiyyaan jira intarneetni hin jiru hin jiru magaala jirta. Bar gartee zamana nam tokko uzrii hin qabne keessa jirraa beek. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير أولم نعمركم بأمري سنين كدنه umrii keessatti maa yatazakkaru fiihi man tazakkara ta keessatti gorfamu namni silaa gorfamu umrii namni silaa keessa gorfamu ama 60 70 80 90 amanni 30 siin gahu 15 irraa eegali 15 gadi diliin sitti hin katabamtu 15 irraa ama 30 yoo teessete ama 15 guutuu maal godhu jirta ama 15 jechuun taphaa Amanni tokko guyyaa 365 qaba. Sa'a wajji dhayi. Sa'a dila kana eessa jirta? Amata dila kana eessa jirta? Maal taate yaa akhi? Yaa akhi maal taate maaliif sheena'uu feena saboo? Saboo maalumaaf sheenaa qubeef nyaachuu feena? Awwa kana rabbi isaa haa cufu kana cufaa agartee tiktok baantaame kana rabbi isaa haa cufu. Yoo ta'e Ameerikumaa cufa malee namni biraa maaltu cufa obboleessoo. Kana silaa nurraa cufee nagayaa faayidaa isaa irra gartee fasaada isaa turre hedduudha. Imtihaana. Kana daranii nutti hin dhufinii sodaanna malee way TikTok irra wayya jechuu teenyaa jechuudha. Kanarra badaa dhufee jechuudha. Kanarra hamaa dhufee way mee usaa TikTok wayyaadhaa way. Odoo Facebook agartee yaannuuti ka Facebook irra hamaa agartee TikTok dhufe. Mee usaa Facebook ni nagayaa. Sigalee? Mee usaa usaa Facebook ni nagayaa. Zamannummaan gartee qullaa gartee namni kun qullaa waraabee viiwiin isaa maalleyni nama qullaa takka waraabe doolaara kumaa gartee hizaabamaaf yoo jaansan yoo dhufte akkam ta'uu teessan namni qullaa waraaba gabbee jechuudha. Intaha lamru jechuudha guusan. Qullaa kashiifa namni qullaa kashiifa takka gartee waraabee ol darbee sigalee viiwii doolaara gartee kumaa hizaabamaaf. Kaja'u yoo gad dhufe akkam silaa? Awoo ani kuma dhabuurra gartee qullaa waraabeetumaan ol darbee akkasi kuma kiyya fudhadhaa. Si galee? Yabi'uuna diinahum bi'aradin min addunyaa. San yoo dhufe akkam ta'u teenya mee? Egaa egaa jara keenya wallaahi nama sodaachisaa jechuudha. Alli nama sodaachisa. Akka malee sodaa guddoo. Sodaa guddoo. Akka malee jechuudha. Nama naasisa. Oduma deemuu oduma deemuu hadiisa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alee jee qiyaamaan hin dhaabbattu nama gartee hanga namni laa illaa jedhu lafa tanarraa dhumutti. Namni laa illaa jedhu lafa tanarraa wayita dhume qiyaamaan dhaabbattii jee. Oduma jedhuu namni kun laaladu aakhiru zamaan. Sigalee? Akhiru zamaan turfa'ul amaanaan ol fuudhamti. Wamaa yabqaa min addiinii gartee diinii irraa wanni hafu hin jiru gartee takkichi salaata. Walaa waan takka hin beeku laa illaa fi salaata qofa salaatuma kanaa'u numa salaata rukuu irra waan jiru hin beeku salaanni tokkichaan hafees ni kutaa. Salaanninis ni kutaa ka salaatu ni dhabamaa. Laa illaa aayyoon laa illaa beektu. Maali? Laa ilaaha illallah qofa beekti. Rabbiin tokko. Ka laa illaa jedhus wayita dhabame ogguu san qiyaamaan taati jechuudha. Akka malee salaata gartee ilaala dhumee maati. Aksarri namaa gartee namni irra guddaan hin salaatu. Akkas. Idan gartee TikTok biyya gartee TikTok rabbiin irraa cufe hafuura fudhate haadha abbaa fi ilmaanii fi cufti illee hafuura fudhatan. Hafuura fudhatan. Akkas. Wannummaan inni kun nama kana cufa ala gayyaasee egaa namayyuu ala gayyaasee gartee waan adda addaa waraabu maali beektaa waan maallaqa isaa buuf osoo maallaqa ni jaamne namni dhufee asirraa gartee waan itti wanni yeroo isaan fixu jechuudha asirraa deemee dalagata asirra maallaqni waan jiruuf asirra oola waan maallaqa isaa buuf Maaree naa godhaa. Maaree qabaa. Geema akkanatti hin qabaa. Ani gartee maaree waan hin ta'eef maaree na gootanii. Ani gartee Oromoo tiyyaa. Wayi sadaqaa. Si galee? Oromoo tiyya narraa nafinaa. Maaree na hin godhinaa. Si galee? Asirraa wayi waatanii firdiin nama kana walitti qabanii afeeranii gumaata gumaata gartee dur gumaata namni sisee gartee jaartii fuudhee Dhalaan gartee gumaata kadhattiif gumaata qabatanii gartee wali guuranii maallaqa fidaniif. Isiinis gartee kasi guyyaa kaan namayyuu harka walirraa qaba akkasitti gartee an harka sirraa hin qabu an gaafa kaan leenca siin darbine gumaata chaayinaa. Wallaahi ajaa'ibaa bara. Siistama jijjiirtee tuma dhufti wanni cufti. Itti yaaddeetuma Chaayinaan siistama jijjiirtee fiddii jechuudha. Asirraa gartee namuma gartee saanaa qabatee era tarabbii tarabbii sadagaa naa buusaa. Akkas. Kanaafuu TikTok osoo maallaqa hin qabaanne eenyu maal asirraa godha namni deemee dalagata. TikTok jechuun bar ka leenca gartee achi deemtee yoo kan fagaatte meeqa bitta? Meeqa bitta billaa aleeka? Meeqa bitta? 500 bittaa jennu hin beeknu nuti hangatti bitanii 500 yoo bitte 300 fi waa eenyu fudhata? Chaayinaa fudhata. Namtichi ati darbituuf 100 moo doolaara 100 argata. Maali boo obboleessoo maaluma taatan? Alaysa haadha israafuun? Galee? Afaan nu qabe israafa jee maal jee si galee? Akkami chaayinaa 300 kan taboo harka maan kennineef nama ati leenca leenca kan nuuf feete san si galee maa harkatti hin kennineef 500 maal ergineef mana duubaa ergiif hawaalatti mee goota ayyee kana ayyee goota mee kana nam meeqaa biyyatti gartee rakkatee beelawee jira. Egaa kaasirraa wayi bar nama arja woo leenca darbe leenca minaamin godhe yaanii gartee mee laal obboleesso birrii Itoophiyaa 40,000 awoo obboleesso awoo ah narraa dhiisi. Tanaafuu duuba gartee jaan tiyyalleen ga'u jirti. Lammaffaa alganiimatu thaaniyatu galee ganiimaan gartee lammaffaadha wasihataka qabla saqamika fayyaa tee odoon dhukkubsanne gartee duratti gartee odoo fayyaa qabdu ibaadaa godhi odoo fayyaa qabdu dalagadhu sadaqaa kannadhu odoo fayyaa qabdu dalagadhu masjida madrasaa jaali galee odoo fayyaa qabdu dalagadhuuti waan adda addaa godhi kheyrii dalagi wasihataka qabla saqamika fayyaa tee odoon dhukkubsanne duratti itti fayyadami ikhtanim booji'adhu jechuu bar booji'adhu fayyaa tee wallaahi warri gartee aboo ani bar aboo an gaafaan fayyaa qabu san bagumaan dalagadhe amma dulloomee wanni ja'a wanni inni gaafas dalage san ni deemtiif kheyri inni gaafas dalagate ni deemtiif caccabee yoo mana jiraate اغتنم بالأعمال الصالحة dalagaa gaggaariidha gartee booji'adhu waqta sihati yeroo fayyaa qabdu qabla an yahuula baynaka wa baynahaa maradun odoo siifi gartee gartee dalagaa san jidduu dhukkubni dhufee addan isin hin murre bakka bar kiyyaan bakka bar kaansar wannii godhee bar bakka caccabee bar manatti hafee bakka dulloome bakka sossoo'uu hin danda'u bakka dalagaa akkasitti dalaguu san bakka isaa fi dalagaa jidduu bakka dadhabee jira bakka kana jaan akkana jaan siifi fiigee gartee kana waggoota. Ha? Subhaanallah. Yawma min alayyaam abbaan fedhe ani hin dulloomu walitti hin caccabu namni jiru jira. Ani hin dulloomu namni jiru jira hin jiru boo. Dirqama kuni waan rabbiin murtii nurra godhee bar kun. Dullumni murtii nurra godhamte du'uun murtiin godhamte. Egaa akkuma gartee ani hin du'u jettu sanitti ani hin dulloomu ni jirti. Hin jirtu. Akkasii jara keenya har'aaf asumatti dhaabnaa. Jazaakumullah khair jazaa. Walittis waan waan wali dheereessinu hin qabnu hanga keessaa rabbi nu fayyachiise itti haa daleynu. Galee fazakkiiruma gartee nama wali yaadachiisu. Fazakkiiruma ka gartee itti fayyadame fayyadame ka rafe rafe ka ciise ciise ka itti fayyadame fayyadame akkas. Nagayaatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.